Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Darsiin teenna kitaaba Salaasatul Usuul aslii sadihi nama irratti dirqama taatu mu'allifni dubbate. Aslii san keessaa hangafni ma'rifatul abdi rabbahu jedhee, akkasuma ma'rifatul abdi diinahu wa ma'rifatul abdi nabiyyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Achirraa kana waan ta'e haasayamee haasoynee jirra. Martabaan diiniin islaamaa maal akka tahe dubbannee, maraatiba qabaa, maraatiba diinii sadii: al-islaamu wal iimaanu wal ihsaanu jennee lama dabarsinee martabaa sadeessaa irra jirra. قال المؤلف رحمه الله: المرتبة الثالثة، sadarkaan sadaffaa sadarkaalee diinii sadiin irraa ka sadaffaa. Diin al-islaam sadarkaa sadi qabaa. Sadarkaan tokko al-islaamu, sadarkaan lammataa al-iimaanu, ka sadaffaa al-ihsaan. Islaamummaan arkaana shanii, iimaanni arkaana jaha, ihsaanni martabaa sadaffaati, arkaana tokko qaba. Ihsaana jechuun diddul isaa'ati, faallaa hammeennaati. Ihsaana jechaan tola ooluudha. وهو أن يبذل الإنسان المعروف، ilmi namaa waan toltuu tahe dalaguudha, namaaf kennuudha. ويكف الأذى، cinqaa namarraa qabatuudha, nama cinquu dhabuudha. Toltuun inni kennu kun gabroota rabbiiti, qabeenya isaa keessatti haa ta'u, sadarkaa isaa haa ta'u, beekumsa isaa haa ta'u, qaama isaa haa ta'u, gargaarsa namaaf godhuudha ihsaana jedhama. Ihsaanni ruknu waahid, rukniin ihsaanaa tokko. وهو أن تعبد الله كأنك تراه، ati rabbiin gabbaruudha akka waan ija keetiin agartuutitti. Rabbiin gabbaruudha akka waan ija keetiin agartuutitti. فإن لم تكن تراه، yoo ijaan rabbiin hin argine jechaan, yoo akka waan ijaan agartuutitti gabbaruu hin danda'in, yoo san hin tahin, sadarkaa lammataa فإنه يراك، inni na arga jedhaa gabbaruu qabdaa jecha. Sadarkaan tokkoffaan أن تعبد الله كأنك تراه، rabbiin gabbaruudha, rabbiin cibaaduudhaati, rabbiin ee jechuudha akka waan ija keetiin argituuti. Kun sadarkaa tokkoffa. فإن لم تكن تراه jechaan, yoo sadarkaa akka waan ijaan argituutitti rabbiin hin gabbarin, akkasitti yoo rabbiin hin sodaatin, akkasitti rabbiin jaalalaa yoo rabbii kee dhaabbatin, فإنه يراك، sadarkaa lammataa inni na argaa jedhaa akkasitti gabbarii jecha. Sadarkaa tokkoffaa irra ka jiru akka waan ijaan agartuutti gabbaru. Yoo sadarkaa sanillee gahuu dhabde, ta lammataa tana dhabuun qabdu, inni na arga jedhaa isa gabbaruu qabdaa jecha. Subhaanallah. Rabbiin akka waan ijaan argituutitti gabbaruun cibaadatul insaani rabbahu ka'annahu yaraah cibaadatu xalabin wa shawqin ibaadaa Rabbirraa waa barbaaduu kajeellaa Rabbii qabaatuu. Ilmi namaa gaafa akkasitti kajeellaa Rabbii qaba, mirqaana gara Rabbii isaa hawwii qabaate, hin arga lubbuu isaa irraa waan kanarratti isa kaasu. Itti mi'ooyti ibaadaan. Ibaadaan isatti mi'ooyti. Mi'aa kanaan Rabbi gabbaruun sadarkaa tokkoffa. Li'annahu yaxlubu haadha alladhii yuhibbuhu. Waan jaalatu kana barbaada. Fahuwa yacbuduhu ka'annahu yaraahu. Akka waan ijaan arguutitti gabbaraa kuni sadarkaa tokkoffa. Yoo ijaan arguu baate, akka waan ijaan arguutitti yoo abbaduu baate, yoo gabbaruu dhabe, fa'innahu yaraahu jechaan fa'innahu yaraaka akka waan inni si argatti gabbaru. Kuni ibaadaa maalii jedhama? Ibaadaa zambii irraa baqatu ta sodaa. Kanaafuu sadarkaa lammataa taate isiin. Sodaatanii gabbaruu fi hawwiin gabbaruun addaan. Ha duraa suni hawwii gara Rabbiitti godhatanii ibaadama kana hawwanii Rabbuma kana jaalaluma Rabbii kana barbaaduuf na Rabbi gabbaruun ka sadarkaa tokkoffaa. Kun ka sadarkaa lammataa soda'aan. Yoo gabbaruu dhabe azaaba Rabbiitu na nyaata. Ilee jahannam gala. Rakkoo irra bu'a jedhanii gabbaru. Kuni isa sadarkaa lammataati jedhama. والدليل قوله تعالى رقان كنا جتش ربيتي إحساني ديني الأجتشون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. رب مع الذين اتقوا ور رب صدات ولينجرا صدا ربي جتشون تقوى جتشون امتثال المأمورات والرب اتنما إيما رجال الديمني واجتناب المنهيات والرب وان قومته هند الرافقات تقوان أما اللي أن تعمل بطاعة الله طاعة ربي دلقوا على نور من الله إفا رب الراسي أجل ربيتي وترجو ثواب الله من دا ربي كجيلا على كجيلا تاتي ربي قبروا التقوى يدم أن تترك معصية الله على نور من الله وتخاف عقاب الله كانتو تقوى يدم طاعة ربي دلقوا إفان ربين إفا قل إرت كرا شرعين كرا قل إرت وترجو ثواب الله من دا ربي كجيل وان دليدسن إرت أن تترك معصية الله رب فالسو إيسو على نور من الله إيسن سكن اللي بيكته إفننا رب سيقول إرت هندويته إيسو وتخاف عقاب الله عقاب ربي صدات إطاعة إساء تقوى كان بعدين علماء تقوى مال جرانين تقوى كان يودبة مال جرانين الخوف من الجليل. والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل، الخوف من الجليل رب صداته، والعمل بالتنزيل قرآن دلقودا، والقناعة بالقليل وانتقو ربنا ما كن جالتودا، والاستعداد ليوم الرحيل guyyaa fe'annaatiif kurfaayu guyyaa daara duniyaa irraa deemaniif. Inna Allaha ma'a alladhiina ittaqaw rabbiin warra taqwaa qabu waliin jira bilcawni wannasr walladhiina hum muhsinuun warra ihsaana warra toltuu dalagan. Toltuu jechaan maali jennu? An tacbuda Allah ka'annaka taraa, ati rabbiin gabbaru akka waan ijaan agartuutitti. فإن لم تكن تراه يو صدركا تكفى سن أبده فإنه يراك، صدركا لمتا إننا أرجع جدا إسا جبرو. وقوله جت ربي اللي رقادا وتوكل على العزيز الرحيم إركتو بؤانا في دافمتنا الرادي بسارتي ربي هنجفتا رحيم أكان رحمة قدا الذي يراك إساس أرجو حين تقوم ويتأتي الأبة صلاة وتقلبك في الساجدين غرغلوك اللي مسلوتا ولي روت صلاة ولي ويتأبي ويتركوع ويتاعتدالا ويتسجودا إسا رب كسي أرجو سني إنه هو السميع العليم. سبحان الله ربي سي أرجعتش كنا آينكم ربي تجها عليم بك الذي يراك حين تقوم يكون خنافه أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. وقوله يجي ربي اللي رجع كنرد وما تكون في شأن إن تاتي حالتك كيست dalagaa tokko keessatti argamtee wamaa tatluu minhum min qur'aanin in qaraatu sha'anii sana irraa sha'aniin sun qur'aan irraa ka tahe walaa tacmaluuna min camalin dalagaa takka hin dalaydanii illaa kunnaa calaykum shuhuudaa nu taanu malee jedha rabbiin isin irratti ragaa isin irratti taanu malee iz tufiiduuna fiih wayta isin dalagaa san keessa seentan. Kuni marti rabbiin nu argaa jecha yoo sadarkaa tokkoffaa sanillee dhabdee sadarkaa lammataatiin rabbii kee ibaadii rabbi na arga jedhii akkasitti rabbii kee gabbarii jecha dubbiin kun. Martabaa diinii ka sadaffaa asitti xumurree al-aslu saalis aslii sadaffaatitti seen. Usulli sadii dirqamaa mu'allifni jedhee sadiin keessaa lama haasoynee dabarree jiru. Asliin awwalaa ma'rifatul abdi rabbahu ma'rifatul abdi diinahu dabarsinee jiru. Kun sadaffaan ma'rifatul abdi nabiyyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Hundeen sadaffaa ta namarra beekuun namarratti dirqama tahu معرفة نبيكم محمدا صلى الله عليه وسلم معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم بيكو نبي كيسنيتي نبي محمد مال أكا إني تهين ايوه كأما اسن البافتن كوني كيس الرتي حديثا البافتني جرتني سية قمنا نفكاتا. ايوه والدليل من السنة سية قمنا إذا كان والدليل من السنة رجان حديث الرا مراتب ديني سدته. حديث جبريل المشهور، حديث جبريل قداسا بكما، حديث جبريل قدا بكما سن. عن عمر رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمر الراودي فمي نهو تتاؤ تجر إرقما ربي برا، إذ طلع علينا رجل، نمني tokko nutti dhufee jedha، nurratti mul'ate. شديد بياض الثياب، hajabaatu namni sun addeenni uffata isaa akkaan. شديد سواد الشعر، hajabaatu rifeensi gurraachinni rifeensa areedaa kamataallee akkasuma. Riwaayaan lachittuu dhuftee jirti. لا يرى عليه أثر السفر، ka isarratti hin argamne mallattoo nama imalaa dhufe. Namni imalaa dhufe silaa dhukketu itti dhahaa, deemsa karaatiin asara adda addaatu faana adda addaatu irratti argama. Waa takka isan qabu kana inni kanan qabu. ولا يعرفه منا أحد، نمي tokko isan بين حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، gara rasuula rabbii goree taa'e، gara rasuula rabbii goree taa'ee. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، jilba ofii lamaan gara jirma ergamaa lamaan irkisee. ووضع كفيه على فخذيه، harka shanacha isaa gudeeda ofii lamaan irra kaayatee. وقال: يا محمد jedheen, akka nama baadiyaatitti waamee. Sahaabaan kuwa warri ergamaa waliin turan يا نبي الله، يا رسول الله jedhan. Namni baadiyaa dhufee hagas hunda hubannaa waan hin qabneef akka nama magaalaatitti jijjiirama waan tokko hubatee waan hin jenneef akkasitti wannaan jedhu. يا محمد akkas fakkaatee gaafate Jibriil. أخبرني عن الإسلام، islaamummaa irraa naa himi jedhee. Achitti islaamummaa himanii fi rasuulli عليه الصلاة والسلام islaamummaa isaan himanii fi islaamummaan. أخبرني عن الإسلام jennaan, islaamummaan شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة jedhanii hunda himanii fi arkaana islaamaa shanan. Achirra ammallee صدقت jedheen rasuulaan عليه الصلاة والسلام. فعجبنا له jedhan sahaabaan، يسأله ويصدقه، dura akkana man beeyne gaafataa, booda ammoo akkan beeyne naman beeyne gaafataa, booda ammoo akka nama beekuu dhugaa jette, akkasi dhugaa himte himinsa kana jedhee. Achirraa dabree iimaana irraa gaafate, iimaana itti himanii achirraa ihsaana gaafate. Maalla shaahid isa kanaa jecha. Akkasii ammaa fi eewa achirratti أن تشهد أن لا إله إلا الله jedhanii kunoo kana laakkayanii ati ragaa bahuudha aqaan gabbaramaan rabbi malee hin jiru islaamummaan، وأن محمدا رسول الله، nabi Muhammad ergamaa rabbiiti، وتقيم الصلاة، صلاة dhaabuu، زكاة baafatu، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا jedhanii. Achirratti صدقت jedhee rasuulaan. فعجبنا له يسأله ويصدقه، in gaafata akka nama hin beeyne, yoo ammoo mirkaneessu nama beeku fakkaata, akkamii jennee namni kun. فقال: أخبرني عن الإيمان، أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. وأنت إكنا iimaanni rabbitti amanuun, rabbi dhuga oomsuun, malaa'ikaa dhuga oomsuun, kutuba dhuga oomsuun, ergamtoota dhuga oomsuun barannee irra dabrinee jirra, guyyaa aakhiraa dhuga oomsuun. وتؤمن بالقدر خيره وشره، qadara rabbii dhuga oomsuun waan inni tahe. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. مراتب diinii sadiinu laakkay ka sadaffaa kunoo kana. Ihsaana naa himii jedhe. Tola ooluun akkamii? Toltuu dalaguun akkamii? Toltuu dalaguun akkamii jedhee gaafate. Toltuu dalaguun أخبرني عن الإحسان jennaan أن تعبد الله كأنك تراه jedhaniin kunu. Ati Rabbi gabbaruudha akka waan ijaan argituuti sadarkaa tokkoffaa. فإن لم تكن تراه yoo sadarkaa sanitti Rabbiin gabbaruu baatte arguu yoo baatte akka nama arguuti gabbaruu wagguu dhabde فإنه يراك inni na argaan isa gabbarii. قال فأخبرني عن الساعة qiyaamaa hoo yoom dhaabbattii naa himaa jennaan ما المسؤول عنها بأعلم من السائل jedhan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Hin taane gaafatamaan qiyaamaa irra beekaa gaafataa irra. Anaaf atillee guyyaa qiyaamaan dhaabbattu beekuu dhabuu keessatti wal qixaa jedhanii. قال فأخبرني عن أماراتها mallattoolee qiyaamaan kalaa'u mallattoolee qiyaamaan dhihaattuu naa himii jedhe mallattoolee isii. قال أن تلد الأمة ربتها gabrittiin dahuudha lubbuu akka sayyidaatitti isa bulchitu lubbuu akka sayyidaatitti isa bulchitu gabrittiin daluudha jedhanii. Maali akkana jechuun boojuun baay'atee ilmi gabrittiidhaa mootummaa argatee haadhallee achi keessa bulchu jecha. Takki boojuun baay'atee wallaalamee haadhuma ofii tana boojuu keessa argatuudha jecha. Takki ammoo jallinni ilmi haadha abbatti jallatu gama boodaa shirima hammaatuudha waan duraa irra jechatti illee fassaran. وأن ترى الحفاة العراة ati arguudha warra kophee miilatti hin godhanne jecha حفاة jechaan العراة jechaan warroota qullaa deeman cinaa qaama isaanii dhabarraa العالة dhabeeyyii رعاء الشاء tiisitoota re'ee kamaa isaan maal ta'an argu يتطاولون في البنيان ka dheeressuu ijaaraatiin walitti uf dhaadan imaaraa akkanaa akkana ijaaraan hagana ijaara sadarkaa hagana ijaara jedhanii horanii jecha dhabaan re'ee tiksu. Alaamaan qiyaamaa sanii jedhan mallattoon. قال فمضى hin dabree فلبثنا مليا jedha Umar. Haga guyyaa sadihii turree amma Umartuu ka'e malee gizee sanitti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gizema san maal jedhanii ردوه علي jedhanii nama amma na gaafatee deebi'e kana ay deebisaa jedhanii. Sahabaan hin deebifne jedhanii yoo achi ka'an kun nama fakkaatee dhufe malee suuraa namaatiin malaa'ikaa abbaa gebilaa 600 duruu ofirraa saab jedhe gara sama'aa. Achirratti Jibriili jedhanii itti himan. Amma Umar faa فلبثنا مليا jedha. Guyyaa 3 booda nuu himan jedhaayyuu Umar. Kun battalumatti himan jedhaa Umartu ka'e yeroo san. Umar gaafa guyyaa sadaffaa فقال يا عمر jedhaniin أتدري من السائل nama dheengadda nu gaafate san beeytaa jedhaniin. قلت الله ورسوله أعلم in beeku nama san gaafii nu isin gaafatu argina malee namni sun eenyuun akka ta'e nama nu beeynuu miti jedhaniin. Maal jedhaniirree Rasuulli alayhi salaatu wassalaam فإنه جبريل inni Jibriilii أتاكم isinitti dhufee jira يعلم دينكم diin keessan isin barsiisuudhaaf karoora akkaataa itti gaafattan akkaataa diin itti gaafattanii itti addaan baafattan isin hubachiisuudhaafi jedhaniin. Arkaanni ihsaanaa arkaan maraatibni diinii sadiin kanaa jechaadha. Horsiisaa mee hadiisa. Akkasii aslii sadaffaatitti deebinaa. Asliin sadeessaa hundee namarratti dirqama taatu keessaa asliin sadaffaa معرفة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم beekuu nabiyyii keessaniiti nabi Muhammadin وهو nabiyyichi Muhammad ibn Abdillah ibn Abdilmuttalib ibn Haashim akkatti laakkama zariin isaanii isaan ka Abdillaahiiti Abdillaahin ka Abdulmuttalib Abdulmuttalib ka Haashim Abdulmuttalibii kana asliin isaa Sheybat Alhamdi maqaan isaa Sheybat Alhamdi. Abdulmuttalibii wanni jedhaniifi Haashimtu. Nama maqaan isaa amma Abdulmuxxalib jedhame kana, kan maqaan Abdulmuxxalibiin irratti ragga'e kana, Haashimtuu karaa Makkarraa wayta daldalaaf deeman maatii karaa kanatti godhatanii wayta gara biyya Shaami deemanii deeman. Achitti maatii Haashimi Sheeybat Alhamdii kana irraa argate Haashim. Sheeybat Alhamdiin argatee jennaan, Sheeybat Alhamdiin kun gaafa kaani guddatee Haashim hin dabre. Haashim obboleeyyan qabaa, Haashim Muxxalibiin fa'atu obboleeyyan Haashim. Akkasitti dhaamsa keessa mucaa kana guddatee, achitti mucaa kun akka warra dhufee warra baratu, akka asittiin galatan gara Makkaatitti dubartiin sun barbaaddeeni Haashimii kan Haashim hin dabre. Abdulmuxxalibii kana isa ka karaa Shaamii fi karaa amma Madiinaa kanatti dhalate. Sheeybat Alhamdi jedhaniin. Harrii waliin dhalatee jedhan, gizee dhalate harrii ofirraa qaba. Achii Muxxalib dhaqee, abbeeraan mucicha kana, abbeeraan Abdulmuxxalibii kana dhaqee fuudhee galee safara bahee, akkasitti karaa deemsaan gurraachatee mucaan kun, Sheeybat Alhamdiin kun. Akkasitti wayta Muxxalib galeen, Muxxalib abbeera, obboleessa abbaa isaati, obboleessa Haashim. Eega galeenii jedhe, wayta inni galeenii jedhe kana Abdii Muxxalib jedhanii, Sheeybat Alhamdii kanaan Abdii Muxxalib jedhanii, gabricha Muxxalib, Muxxalib gabrichaan galatee jedhanii. Achirraa Abdii Muxxalib jedhaniini, Abdal Muxxalib jedhanii maqaan kun itti moggaafame jechuma. Maqaan isaa Sheeybat Alhamdi, achirraa Abdii Muxxalib jedhaniini itti moggaafame maqichi kun jecha. Wa Haashimun min Qureeshin, Haashim Qureesha irraayi. Wa Qureesh min al-Arab, Qureesha Araba irraayi. Wal Arabu min dhurriyyati Ismaa'iil, hortee Ismaa'iil ilma Ibraahim al-Khaliil alayhi salaatu wassalaam, alayhi wa ala nabiyyina afdalu salaati wassalaam. Akkana beekuu qabna, Muhammad ilma namaati, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdulmuttalib ibn Haashim. وهاشم من قريش وقريش من العرب والعرب من ذرية إسماعيل جتشا هبنا cimaa godhuu nu barbaachisa. Nabi Muhammad maal akka tahe beekuu nu barbaachisa. Akka ilmoo namaa ta'e, akka nama ergamaa Rabbii tahe, nama tahee akka ergame beekuu nu barbaachisa. Hundee sadiin dirqama taate irraa tokko kana. Tokkoffaan ma'rifatul abdi rabbahu jennee dabarsinee jirra. Wadiinahu jennee dabarsinee jirra. Wanabiyyahuun kunoo kana. Haasoyni ma'rifatul abdi rabbahu wadiinahu dabarsinee jirra wali qabaan bal'innaan. Kuni amma ma'rifatun nabiyyi sallallahu alayhi wasallam. Nabiyyicha Rabbii beekuun waa shan uf keessaa qabaa, beekadhaa, waa shan. Tokkoffaa ma'rifatuhu nasabaa, warra isaa beeku. فهو أشرف الناس نسبا، أشرف الناس نسبا، irra kabajamoo namaati gama zarii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. فهو أشرف الناس نسبا، فهو هاشمي قرشي عربي. Akkanatti beekuu nu barbaachisa. Halammataa ka beekuu qabnu معرفة سنه وزمن ولادته، umrii isaa beekuu qabna, yeroo dhaloota isaa beekuu qabna, hijiraa bahuu isaa beekuu qabna, bakka inni hijiraa itti bahe hubatuu qabna. Kana mara beekuu qabna, obboleeyyan kiyya. Kuni waan nu barbaachisa. Umriin Nabiyyallaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Akkuma haasawuu hennutti umriin isaa 63 jiruu duniyaa kanarra turanii. Biyyi isaan keessatti dhalatan Makkaa, itti deemnee haasawuu jirra. Gara Madiinaa baqatanii jiranii diiniidhaan. Makkatti dhalatanii Makka turanii. Hagam Makka turan? Amata 53 Makka turanii. Amata 40 ergama dura turanii. Amata 13 eega ergaman Makka turanii. Achirraa ka'anii gara Madiinaa baqatanii diiniif jecha. Madiinaa amata 10 taa'anii achitti du'anii. Rabi'ul Awwal Hijraa irraa bara 11ffaa jalqabatti Rabi'ul Awwali. Hijraa irraa bara 11ffaa achitti dabranii jecha. Kana beekuu nu barbaachisa. Akkasuma sadaffaan beekumsa nu barbaachisu nabiyyii isaa beekuu keessatti hayaata nabiyyummaa isaanii, hagam nabiyyummaadhaan turan, ergamummaan hagam turanii beekuu barbaachisa. Sun amata 23. Umrii isaanii amata 40tti ergamanii, amata 23 turanii, 63 turanii jiruu duniyaa irraa deemanii. Arfaffaa wanna beekuu qabnu, maaliin nabiyyummaa argatee, maaliin rasuulummaa argatee, kana beekuu qabna. Iqratu itti bu'e awwala nabiyyummaa ka argateen. Yaa ayyuhal muddathirtu itti bu'e ka rasuulummaa argateen. Shanaffaan waan beekuu qabnu, maaliin ergamee, maaf ergamee, kana beekuu nu barbaachisa. Toohida wanni inni ergameef. Wanni inni ergameen toohidaa, tokkummaa Rabbii. Kanaan ergamee kana hubannaa jabaa godhuu qabna. Kana yoo baranne rakkoo tokko hin qabu jecha. Kana barannee jennaan wanni inni ergameen toohidaa, wanni inni ergameef ammoo rahmatan lil ummaa, ummata kanaa rahmata ummataatiif, ummanni azaaba Rabbii jalaa akka bahaniif, li'ikhraajihim min zalmati shirk, kanaaf ergamee sirritti hubatuu nu barbaachisa. Maal jedha mu'allifni? Walahu min al-umri, umrii isaa nabiin alayhi salaatu wassalaam 63 taa'anii, 40 nabiyyummaa duraa, 23ffaan haala nabiyyii fi ergamaa tahaniini. Nubbi'a bi iqra, iqraan nabiyyummaa argatanii, wa ursila bil muddathiri wa baladuhu makkata wa haajara ila al madiinaa jedhe. Ba'athahu Allahu bin nidaara, Rabbiin dinniinaan isa ergee, ani shirki, shirkirraa akka dinniin Rabbitti waa dabaluu irraa biitti biyyi akka jiruun waan adda addaa gabbara. Moggaa Ka'baa Rabbii kana wanni gabbaramu bichaan 360. Shirkii kanarraa dinniinuuf san bichaa miti, biyya addunyaa kana guutuu. Wayad'uu ila tawhiid, qajeelchi kanaa jecha Rabbiiti. Yaa ayyuhal muddathir, yaa mammarataa. Wanni kun itti baheef Rasuulatu alayhi salaatu wassalaam Jibriiliin argee jennaan rifatanii, Jibriiliin uumaa isaa guddaa kanaan arganii, koola 600 qabaatuu kanaan, dassiruunii dassiruunii jedhanii, namammaraa namammaraa na dhoysaa jedhanii jennaan, yaa ayyuhal muddathir, yaa mammarataa, qum fa'anzir, ka'ii ka'ii dinniin shirkirraa, warabbaka fakabbir, Rabbii kee guddisi, wa thiyaabaka faxahhir, uffata kee qulqulleessi yookaa uffata kee gabaabsi yookaa dalagaa kee jecha waa hedduun fassara. Wa thiyaabaka faxahhiriin amalaka jecha. Warrujza fahjur, macbuuda ambi gabbaruu ufirraa oodiin. Walaa tamnun tastakthir, duniyaa hin kennin baay'ee akka argattuuf jecha dabalata barbaadu. Kuni kaassii nabiiti alayhi salaatu wassalaam. Namni biraa duniyaa akka argatuuf yoo waa kenne rakkoo hin qabu. Wali rabbika fasbir, Rabbii keetiif obsi azaa achirratti si mudatu irratti. ومعنى قم فأنذر جتشان ينذر عن الشرك ويدعو إلى التوحيد جتشا. وربك فكبر جتشان أي عظمه بالتوحيد. وثيابك فطهر جتشان أي طهر أعمالك عن الشرك، دلقاك قل شرك الرا. والرجز فهجر جتشان الرجز الأصنام معبودة وهجرها تركها والبراءة منها وأهلها. قل الله والرئيس إسيفي والرئيس إرالي. أخذ على هذا 10 سنين. أما تقول الرسول عليه الصلاة والسلام كانت يا ترا مكة إلى التوحيد. وبعد 10 أما تقول أن إيغا قوتني فوهن أمرين إسا جبالالا. أما تقول أن قوتو ربي تقوشوم سوق فتي وما ترا. أما تقول أن إيغا تمرني بوهد إرغماني جتشا عرج به إلى السماء غرى سماء أولين بيامي. وفردت عليه الصلوات الخمس. سماءت سلان نشان إرتي درقما قدامت شانتما ترد درقما قدامي أچرا شانتما الرابوسي ربين. نبي الله موسى تلفني جنان. نبي الله موسى ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف يده. أني باي علم نما كان بدا ديجرا إن دندأ بي أوقات شانتما كان أما شنون دتمنينو أوقات شنتما أكا أما شني أما سلانو كان إشاء ظهري إشاء صبحي ظهري عصري مغرب جنة كسلانو كان أكنا شنتما يتشا كأكنا شنتم هندن دا أنجد نبي الله موسى اتمي جنان أول ديبي أني أشرا ربي شان الرابوسي 45 قد ديبياني أكسمتي جزء 9 ديبياني 45 الرابوس مرة آخرة شان قد قرقلاني جنان شانان سهل الرابوسي يدين نبي الله موسى فاسأله التخفيف يدين كان اللي أشي نبي محمد عليه الصلاة والسلام أنا ما سأهد ديبي سالفته يدين جنان ربي كن أشي بيكسس وهي 50 إسين شاني وهي 50 لا يبدل القول لدي يتي نبرة ججيرا وهي 5 وهي 50 إسين شاني ما من دان اتأرقتن أموك وقتي شنتمات هذا فضل من الله. أمر صلاة أمر عظيم. والنبراهن دي ست درقم نورت قدامي كسمعت نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام سماء به أجت درقم قدامي اتنوف قلنين صلاة وبعدها إيغا صلاة إيغا مكة ديبي إيغا سماء قد ديبي مكة تران أمت سدي صلاة تران أمت سدي كان. وبعدها أمر بالحجرة هما أبدي كفار أذا قوتي جنان نبي محمد عليه الصلاة والسلام بقتني أكا مدينة قلن إي مرمانية غرا مدينة قلني مدينة أمتا كدن قفة تراني أجرت شرائع ديني هند بلأتي هجرة جتشان مالي بقنوتا جتشان الانتقال هيقودا من بلد الشركي هي شركين اتحمات ربي اتوادبلون اتحمات إرى إلى بلد الإسلام غربي إسلام ما تتهيقودا هنتو هجرة جدم بقنوتا جتشا بقتو كولا قلتما. وبلد الشرك بي شركي هو الذي تقام فيها شعائر الكفر بي كفري جتشان بي شركي جتشان كشعار مالتون كفري كيست دابم كشعائر إسلاما كيست دابم فكيست أزانم فكيست جمعان صلاتم كإني كيست قدمني كجمعان دابمني بي كسيتي بي شركي جتشون. بيون شعائر ديني كيست دابم بلادما كفري تاتي شعائر ديني كيست دابم بلد إسلام اللي تهوباتو بيون أكسي. Biyya keessaa baqatuun nama irratti dirqaman tahuu jedhan. Walhijratu fariidatun alaa haadhil ummaa, dirqama baqannoonni ummata kanarratti yoo shi'aara diinii dhaabuu dadhaban biyya san gadhiisuun barbaachisa, ilaa baladil islaam wahiya baaqiyatun ilaa an taquuma assaa'a. Koola galtummaan kuni, baqannoonni kuni haga qiyaamaatitti nima jira. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa inna alladhiina tawaffaahumul malaa'ikatu, ja'a Rabbiin, zaalimii anfusihim, warroonni malaa'ikaan lubbuu isaanii fuut haala lubbuu ufii miidhanii jiranii, qaaluu, ni jedhaniin, fiima kuntum, maal keessatti taatanii? Qaaluu kunnaa mustadcafiin, wanni baqatuu dhabnee biyya shirkii keessatti hafneefi hin laaffifamnee dachii keessatti, saniif Rabbi gabbaruu dhabnee, saniif ciminnaan Rabbi gabbaruu dhabnee jedhan biyya kufrii taa'anii. Qaaluu alam takun ardullaahi waasicaa, dachiin Rabbii hin taane bal'oo, fatuhaajiruu fiihaa, baqattanii achitti galuufuu jechaan maaf achitti hin galle? Fa'ulaa'ika ma'awaahum jahannam, warroota didee biyya shirkii keessa taa'e, ka salaata jam'aa itti hin dhiifne, ka azaana itti hin dhiifne, ka ciidda itti hin dhiifne, ka ibaadaa hedduu itti hin dhiifne, ulaa'ika ma'awaahum jahannam wasaa'at masiiraa, bakkeen isaan galan jahannami, waa hammaatte bakkeen itti deebi'an fokkattu, keessaahuu jahannam. Illa almustadcafiin, warroota dhugaan laaffifaman malee, dhiirran irraa, dubartoota irraa, ijoollee irraa, laa yastatii'uuna hiilaa, ka mala hin dandeenye mala ittiin baqatan, ka walaa yahtaduuna sabiilaa, ka karaa hin beeyne, ka mala dhayatanii biyya sanii bahuu hin dandeenye, lallaaftuu dhiiraa ijoollee namoota lallaafaa malee kunumaa rakkoo hin qabu. Fa'ulaa'ika asa Allaahu an ya'fuwa anhum, warra kanniin Rabbiin haqiiqirra dabraafi, wa kaana Allaahu afuwwan ghafuuraa. وقوله تعالى يا عبادي الذين آمنوا، ور ربي أمنتن، إن أرضي واسعة، كنوا هجرة الرتي أجلت دچين تي بل'oodha، فإياي فاعبدون، أنuma qofa gabbaraa, bakka takka yoo rakkattan achii ka'aa bakka biraatti baqadhaa. قال البغوي رحمه الله، أبا تفسيراتي، سبب نزول هذه الآية، آية تون وني سين كيست بوت مسلم توتا الذين بمكة، ور مكة تاءني، ولم يهاجروا، مكة رابقتوا أبا، ناداهم الله باسم الإيمان، مقام إيماناتين إسان دبس ربين، إسلامummaa ima qaban jecha macasiyaa qaban malee. Waddaliilu ala alhijrati min assunna, hijraan jiraatuu qaceelchi ragaan hadiisarraa, qawluu sallallahu alaihi wasallam laa tanqaxicu tawba, tawbaan hin cittuu jedhan. Walaa tanqaxicu tawbatu, laa tanqaxicu tawbatu. Eewa, kitaabni kiyya kun akka amma jedhu kanatti laa tanqaxicu alhijratu jecha dubbiin, laa tanqaxicu alhijratu, hijraan hin cittu, hattaa tanqaxica tawbatu, haga tawbaan cittutti, walaa tanqaxicu tawbatu, tawbaan hin cittu, hattaa taxlu'a ashamsu min maghribihaa, qurbii saa'a, qurbii qiyaamaa jecha, haga aduun bakka dhiite kanaan ol deebitee baatutti. Alaamaa qiyaamaa gugurdaa keessaa aduun bakka dhiite kanaan ol deebitee bayuudha. Kanaaf akkasitti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam seenaa kana keessa turanii kana beekuu nu barbaachisaa. Wanni isaan keessa turan kana kanarra turanii. Inshaa Allah darsii teennaa asirratti xumurraa. Kaafee itti geeffannaa. Haadaa wa sallallahu alaa Muhammadi wa alaa alihi wa sahbihi wa sallam. جزاكم الله خيرا إن شاء الله ربي من جاك جنة الفردوس نسني قادي. هاي بوليان نمني gaafii qabdan gaggabaabsitanii gaafii gabaabsitanii gaafachuu dandeessanii. Hayyee, gaafachuu dandeessan gaafii gaggabaabduu namni qabdan. Hayyee, gaafii yoo hin qabaatiin sheeka gadi dhiisnaa. أبو خالد. Hayyee. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jabaadhaa, wanna buluuga sani waluma jalaa ergaa. إن شاء الله، إن شاء الله. Jabaadhaa mee. إن شاء الله. Kan akkanaa waliin itti ifaanyee akka waa irra oolu barbaachisa. جزاكم الله خيرا.